Maadaamiin koo jawwee mana keessaa qabdii seenaa buleetti keessaa kaasaniif qooda ashama akkam jirtu rusakii ani jira gara taraabbii siillee bakka jiraattaniif viidiyoo isintu illaa hiiwachuun dagatina. በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሻት Maadaamiin koo jawwee mana keessaa qabdi. Haa ta'u malee jawween kun lama ta'ee waan galuuf anis jawwee mitii bofa yookaan raammoo yeroo argu baay'ee tokko waan hin sodaadhuuf seenaa kiyya keessatti waan na mudate hundaa isinitti himuu baadhus biyya Arabaa ofuu koo namni akka koo gadde gonkumaa jira jedhee ani hin beeku. Haa ta'u malee biyya Arabaa ofuu kootti waan takka na gammachiisa waan tokko immoo na gaddisiisa. Harmeen koo qoraan gurgurtee kasala gurgurtee biyya Arabaa erga na fiddee booda haadha koof mana ijaara jedhee ergan biyyaa bahee har'a ani reefu baatii 7 yookaas ji'a 7 fixa. Harmee koo irraa qoraanii fi kasala dugda ishee irraa buuse malee mana ijaaruu ammallee bira hin geenye. Haa ta'u malee maadaamiin koo rakkoo ani biyya keessaa dhufe yookaas harmee koo keessaa baasuuf osoo hin taane bakki rabbi na gahee fi bakki carraan na geesse akka malee waan ta'eef yoo tarii lubbuun koo baate isinitti himachuuf ergan dirqamee isinis yaada keessan bareedaa sirriitti akka naa qooddan homaa shakkii hin qabu. Ani erguma dhaladhee kaasee rakkoon na dararaa waan hin tureef ani harmee koof mucaa lammaffaa yookaas harmeen koo anaa fi ilma tokko malee waan hin qabneef abbaan keenyas ijoollummaatti waan nurraa du'eef haa ta'u malee akka naannoo keenyaatti ijoollee abaluu wal rakkatteettiin warri akkasii warri qoraan gurgurtu ufti jechuun maqaan keenya walumaa galatti wal rakkattuu waan beekamuuf guyyaa baalii yookaas guyyaa ayyaana tokko namoota abbaa qabeenyaa ta'an deemnee firfaaree funaannannee nyaannee ooluu malee akka nama guyyaa tokko biddeen gaarii nyaanne kan hin jedhee himu maatiin koo galata rabbii ergan biyya Arabaa dhufee haati koo eelerra kaa'attee biddeen toshatti. Anis waan harmee koof ta'e kana baay'ee gammaduun waan maadaamiin naan jettu hundumaa ergan hojjechaa ture isinitti himee baatii 7 fixeera mitiire. Maadaamiin koo jawwee ergi mana keessa gadhiisuu eegaltee har'a reefuu baatii 2 fixxe. Ani duraan gonkumaa jawwee argeen beeku. Maadaamiin koo nama gaarii miti warqii namaati sobee nama badduu yoon siniin jedhe sinis abaartanii yookaas immoo maadaamii badduu jettu mitiire rabbiinis waan na arguuf nyaata qoonqoo koo qarshii damoosa koo uffata koo akka ajaa'ibaan naalaatti. Haa ta'u malee rakkoon maadaamii koo jawwee 2 ergi mana keessa gadhiiftee jawween kun yeroo tokko lamaan saayyuu natu gidduutti of arga. Innis asiif asiin akkuma namaa tokko mataatti nama ramee tokko lukatti nama ramee lafa barii ergan of baree hojii kootti yeroon ka'u inni tokko guyyaa tokko na gadhiisuu didee gonkumaa morma kootti maramee waan jiruuf anis suuta jee ergin ofirraa gadhiisisee booda maadaamii kootiin ani waan kana nan sodaadha maaloo bakka ani rafutti hin fidiinii jedhe yeroon gaafu isheenis kuni qabeenya koo waan ta'eef yoo jibbite mana kootii bahuu dandeessaa ani kan hin si jaallu bineensa koo jaalatta jedheen malee maal kooti moo maal naaf gootaa mana kana si baasuu nan danda'aru jettu anis rifadhee maali yaa rabbii bineensa waliin akkamitti jiraadha dhugumatti yoon isinitti hime bofti yookaan bineensi lafarra lootu yeroo natti uftu dhugumattiyyuu lubbuun kun baate natti fakkaata. Haa ta'u malee jawwee hagana ga'u namoonni qaamaan agartanii beektan sirriitti beektuuti. Ani ija koofuu jawwee amma reef arguu kooti waan ta'eef maadaamiin koos guutummaa guutuutti yeroo isheen na jibbitu waan kana yoo ati jibbite mana koo keessaa akka baatu naan jette waan ta'eef anis biyya kana keessaa nama tokkoyyuu waan hin qabaanneef dhugumatti akka nama miidiyaarra deemee nama waliinuu hin haasa'u yoo ta'ellee yeroo koo kan hin dabarsu namoota gorsa laatan fi namoota akkaataa kamiin mana ijaarratan akkaataa kamiin gaafa biyya galan kooran isaaniin dhaggeeffadha malee gonkumaa hiriyyaa baafadheen beeku hiriyyaas baafachuun barbaadu. Haa ta'u malee maadaamiin koo mana keessa deebitee erga bineensa natti fiddee ofiis bineensa natti taatee booda harmee koddaa walee bineensi mana jira jechuu hiisee maadaamii koo waliin wal dadhabne maal godha jedhe yeroo itti himu
haati koos intala koo deebi'ii koottu akkatti si guddise natu beeka, qoraan koo gurguradhee siif obboleessa kee jiraachisuun dadhabu yeroo haati koo naan jettu anis kaayyoon manaa bahe kanaaf miti waan ta'eef rakkadhee biyyuma kanatti du'ee jiraachuu koo naaf wayya malee yaa haadha koo ani achi hin deebi'u jedhee yeroo isheetti himu maadaamiin koos natti cimaa yeroo uftu dhugumatti halkan yeroo rafu funuunni finyaan koo keessaa dhiigni yeroo lafarra yaa'u abjuutiin nan arga dhugumatti yeroo hirribaa ka'u finyaan koo keessaa dhiigni garola'aa jira. Jawween tokko laphee koorra ciisa, maramee tokko mataa koo jala ciisa. Boraatiin galgala illa rafe ganama yeroon ka'u boraatiin koo jawweedha malee boraatii of jala kaahee miti. Haa ta'u malee osuma kanaan jiru naannoo baatii 4 ergan fixee booda daamii kootiin gara biyyaa nagashii ani gonkumaa hin barbaadu yeroon jedhu isheenis qarshiitiin kan si fide biyya si gashuu osoo hin taane haga hojjettu hojjettee yoo ati didde immoo qalee foon kee bineensa kana nyaachisuu dhiiga kee immoo isa obaasuu sarraatanyaa baay'ee akkas gochaa waan hin tureeruuf gonkumaa biyyatti galuu hin dandeessu kana garaa kutadhu jettee yeroo isheen natti himtu. Anis yaa rabbii koo rakkoo biyyaa baqachuuf jedhee kanarra na buusee jedhee osooman halkan tokko taa'ee rabbii koo kadhachaa jiru guyyaa tokko lakkoofsa ani hin beekne biyyuma kana keessaa yeroo natti daawwalamu anoo sin beeku ati eenyu yeroon jedhu ani feesbuuk irratti si argeera garuu lakkoofsi kee feesbuuk irra jira situ hin beeku malee ani mucaa biyya akkas akkasiiti jechuun gurbaan tokko yeroo natti haasa'u anis eeyyee galatoomii anis nagaa kooti jedhee silkii sanarratti cufee mucaan sunis deddeebisee naa daawwaluun ati nama gaarii fakkaata maaf na waliin haasoftu anis biyyuma ati jirtu jira jechuun naannoo torbee tokko osuma diduu yeroo inni taphachiisu anis sobee maadaamii kootiin qarshii naaf liqeessi maatii koo dhukkuba jechuun damooza baatii 2 irraa qaba garuu itti dabalee damooza baatii 3 akkan barbaadu madaamii koo jalatti miilla ishee qabbee itti kufee boohee maraadhee isheenis nama gaariidha gaarummaan ishee bineensa sana nyaachisuuf natti fakkaata. Haa ta'u malee qarshii baatii 3 erginaa laattee booda walumaa galatti gara biyyaa ergee maatii kootiin lafa bitaa jedhee maatiin koos lafa bitanii anis waan godhu wallaalee maadaamiin koo nattuma cimaa uftee guyyaa tokko halkan bakka ani rafutti duraan mana hin qollooftu jawween sun erga ol natti seenee 2 ta'ee booda isheenis barrii duuba natti qollooftee jawween sun tokko mataa koorra oluma ka'ee deema natti fakkaata tokkos akka inni ta'u hin beeku dhugumatti jawwee yoo agartan namoonni ijaan agartanii lubbuun keessan guyyaa har'aa gahe isin carra qabeessa waan ta'eef garuu biyya arabaa kana keessatti jawween jira gaafa jedhan soban si'a malee an dhugumaan guutummaa guututti arabni jawwee mana keessaa qabdi jedhee gonkumaa waan yaadee hin beekneef anis ganama ka'ee yaa rabbii koo jedhee maadaamiin koos ganama na jalaa bantee ati naguma bultee fayyaa keetti jechuun yeroo na gaafattu jawween sunis guyyaatti 3 shaaworii gashuu qabda waan ta'eef shaaworii gashitee zayitiin dibamu jira zayitii sanaan waan susukkuumtuuf anis zayitii sanaan ergan jawwee sana sukkuumee booda mucaa sanatti deebisee daawwalee bakka hin jiru hin beeku garuu biyyuma kana keessa jawween na dararaa jira jedhe yeroo itti himu innis maarree nan si baasaa bakka jirtu yoo dhiistis lakkoofsa lookeeshinii erguu yoo beekte sin baasa jechuun dhugumatti lookeeshinii erguus waan hundumaas annan beeka waan ta'eef galanni kan rabbiiti rabbiin meeqa nama balleessu mitiire anis lookeeshinii gurbaa kanatti ergee innis bakka hin jiruutii dhufee yeroo na baasu anis galanni kan rabbii koo jedhee dhugumatti guutummaa guutuutti an dhiira bira gahee waan hin beekneef garuu mucaan kun kabaja koo miti lubbuu koo osoo fudhateeyyuu guyyaa sanaaf lubbuu koo waan na baaseef anis nan mararu. Haa ta'u malee ergan isa bira bubbulee booda mucaan kunis natti jijjiiramuun yeroo inni bakka hojii deemii qarshii natti erginaan jedhu anis ishii jechuun hojii mana arabaa argine nagashee booda mana ni nagashees
mana inni nagashees badee bakka biraa jijjiiradhee isas bilookii godhee amma bakka biraa hojjetachaa jira. Mee gaaffii sin gaafachuu barbaadu tarii ati baalageedha kabaja kee maalaatti fi jechuu dandeessu lubbuu koo waan na oolcheef kunumaayyuu dhiira bira bulanii kabaja koo fudhateen jechuun soba mitiire. Haa ta'u malee waan sin gaafachuu barbaade maadaamii koo jalaa qarshii kana fudhee baduun koo yookaas naa liqeessi jedhee gara biyya koo ergachuun koo mee haraama moo halaalaa mee naaf barreessaa maal akkan gochuu qabu mataa koo na hiphisaa jira waan ta'eef. Ani intala hiyyeetti ta'us gonkumaa haati koos anis obboleessi koos qarshii namaa hannee nyaannee miti yoo namni nuuf kennuyyuu osoo affarru fudhanna waan ta'eef isheen garuu lubbuu koo na dararaa jawwee waliin nagashaa dhiiga koo halkanii guyyaa afaan finyaanii na baasaa inumaayyuu barri yeroo isheen natti qollofuu jammartu anis akkuma isheen na gubde hin guba jedheen tooftaa kana uummadhe. Mee qarshiin kun haraama yoonaan jettan akkaataa kamiin akkan deebisu yookaan rakkataaf akkan kennu mee naaf barreessaa. Ana obboleettii keessan akkuma keessan of jijjiiruuf biyyaa bahee ammas galanni kan rabbiiti ofuma jijjiiraa jira. Mee maal akkan gochuu qabu yaada keessan naaf qooda. Galatoomaa obboleettiin keenya seenaa kana gidduutti kukkutaa deemu koof dhiifama narraa ta'a maaliif yeroo tokko tokko qubeen nama wanti hin ta'u. Obboleettii keenya hedduu galatoomi seenaan kee hedduu nama gammachiisa hedduus immoo nama gaddisiisa. Ani akka yaada kootti waa'ee qarshii irratti namoonni beekansiif haa barreessanii tarii qarshiin haraama halaala ta'uutti qonaaf galuu dhiisuu danda'a. Baay'een keessan yoo yaadni kun sinii galee maal akka isheen gootu qarshiin sun haraama moo halaala akka ta'e mee yaada keessan qooduuf hin dagatina. Waa'ee kabaja koo jettetti immoo kunumaa takka rakkoo hin qabu. Dhugaa dubbachuuf biyya kana keessatti namoonni lubbuu keenya bineensa jalaa nu baasuu miti akkuma ta'anitti iyyuu gaafa ofii keenya banni birattanne baalaganniyyuu hin jira. Obboleettii koo kanaaf jette of hin cinqiin haamsa kooti maaliif namoonni tokko tokko kabajni koo akkatti bade sanatti bade jedhanii of cikkoo osoo hin taane ergi badee badeera waan ta'eef hojii keetti fufii jabaadhu hojjetadhu siin jedha. Namoonni baay'een yeroo seenaa keessa ergattan maqaa keessanii fi biyya keessa walii ergattu. Mucayyoon kunis maqaa ishee fi biyya ishee waliin ergatte maqaa kee baasuu dhiisuuf qof dhiifama narraa ta'e yeroo baay'ee akkatti hin ergatiin asiin jedhee jira. Maaliif tarii siinii galuu dhiisuu danda'a. Gaafa seenaa keessan ergattan namni sin beeku jiraachuu danda'a miidiyaa kanarra. Namni akkuma nuyi miidiyaa fayyadamnu hunda fayyadama waan ta'eef maqaa koo fi biyya koo akkasii jettanii warri baastan dogoggora keessanii. Ani garuu maqaa keessaniif biyya keessan hin baasu. Namoota biraatti yoo ergitan akkatti hin ergitan haamsa kooti. Dhugaa dubbachuuf obboleettii keenya baga rabbiin lubbuu kee bineensa jalaa si baase. Biyya kana keessatti aramni gaafa ijoolleen keenya duutu maal taatee akka duute hin beeku bakka raftetti duute kajan baay'ee isaaniiti. Ati garuu tooftaa addaa fayyadamtee bahuu kee fi dubartii cimtuudha jedhee yaada. Rabbiin rakkoo sana keessaallee baga si baase. Dhugaa dubbachuuf yeroo tokko biyya kana keessatti rabbii gaditti kan of gargaaru unu yoo ta'e malee maatiin keenya nu gargaaruu hin danda'ani. Maal akka goonee of gargaaru ofuma keenya tooftaa malachuu wayya. Maaliif obboleettiin keenya kun amma tooftaa addaa malatte. Lubbuu yeroo tokko yoo rabbiin baase malee hin bahu. Maaliif obboleettii keenya kana gurbaan kun lakkoofsa ishee feesbuuk irraa argatee janaajjanuu yookaas immoo waliin haasa'u waaqee isheen garuu nama janaajjanamu yookaas nama waliin haasa'u miti. Gaafa rakkoon lubbuu irra geessu immoo maal godhuu miti aqixee waliin haasofte. Gurbaan sun si baasuusaaf illee hedduu haa galatamu dhugaa dubbachuuf. Ijoolleen seenaa akkasii qabdan keessan naa erguu hin dagatiin aga sagantaa barootti turtii gaarii.